kabajamtoota abbootii gadaa hundaa ol immoo ifa keenya boruu warra taatan barattoota keenya kabajamoo ambaasaaddar Shifarraa hoogganaa Tumsaa, kabajamoo Dooktar Abbaa Gadaa Mulgeetaa Dabbabe hoogganaa Oshoo, kabajamoo fi jaalatamoo artisti Kaapteen Ubisheet, kabajamoo Dooktar Kabajaa Habiibaa hundi dan baga wajjin hin gammanne jechuun barbaada. Hundaa ol uummata keenya naannoodhaan, uummata naannoo keenyatiin, dabalataan immoo hoggansi keenya kan raawwatan waan ta'eef galanni guddaan kan maluuf hoggansa isiniif galanni isinii malaa guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada. Keessa jiru karaa baratameen keessaa ba'uun hin danda'amu. Karaa baratameen kan godhamuu danda'oo jiraate iyyummaaf dubatti hafummaatti fufsiisu qofa. Karaa baratameen jijjiiramni dhufu hin jiru. Karaa baratameen bu'aan argamu hin jiru. Karaa baratameen bakka kaleessaayyuu jiraachuun hin danda'amu. Hawaasni tokko, dhaloonni tokko, uummanni tokko bakka barbaadu ga'uu yoo barbaade karaa baratameen ala haala addaatiin tarkaaffii addaatiin hojjechuutu danda'u irra jiraata. Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoottan darban mootummaan jijjiiramaa haala barameen alatti hojii hojjechuudhaaf yaalii fi carraaqqii gochaa jira. Haala hin baramneen piroojektii xumuruu, haala hin baramneen qonna hoogganuu, haala hin baramneen galii walitti qabuu, haala hin baramneen dhaabbilee faayinaansii sochoosuu, haala hin baramne barbaada. Adeemsa hin baramne barbaada. Adeemsa addaa tarkaaffii addaa yoo fudhanne malee jijjiirama barbaadamu arguu hin dandeenyu. Injifannoo uummata keenyaa guutuu gochuu hin dandeenyu. Kanaaf waggoottan darban mootummaan jijjiiramaa waanti inni gochaa jiru haala hin baramne adeemsa hin baramneef yaalii gochaa jira. Carraaqqii taasisaa jira. Kanaa olitti hojjechuu, kanaa olitti faajuu nu barbaachisa. Haala hin baramneen hojjechuudhaaf tokkoffaa haala hin baramnee alatti yaaduu barbaachisa. Lammaffaa haala hin baramneen alatti hoogganuu barbaachisa. Sadaffaa haala hin baramneen alatti hojii kenname, ergama kenname raawwachiisuu barbaachisa. Kanaaf hojiiwwan adda addaa baay'ee nama cinqisiisan yeroo dheeraa fudhatan hojjechuudhaaf kan yaalamaa jiruuf. Fakkeenyaaf manneen barnootaa afaan ol qabatee tajaajila lammummaa akka naannootti yeroo labsin baay'ee tabba fakkaata ture. Kutaa dabalataa 1,304 yeroo jedhamu baay'ee cinqii ture. Garuu manni keenya kan nuyi yaadne xiqqaa ta'uu isaa nutti agarsiise 1,304. Piroojektoota haayiskuulii tokko Oromiyaa keessatti xumuruudhaaf waggaa 4 waggaa 5 fudhata ture. ji'a 9 ji'a 8 haa xumurruu jennee gaafa sagantaa ifa boruudhaan piroojektoota 147 jalqabnu hin danda'anii kontiraaktaroonni keenya raawwatanii jechaa turan. Namni baay'een kana jechaa ture. Garuu kontiraaktaroonni keenya, konsultaantonni keenya, hoggansa sadarkaa sadarkaadhaan jiru uummanni keenya yaadni keenya xiqqaa akka ta'e raawwatee nutti agarsiise. Piroojektii waggaa 4-5 fudhatu ji'a 5 ji'a 6 ji'a 7 ijaarsa maasitti arginu kuni ji'a 2 guyyaa 26 manarra ga'e kun raajiidha. Kana nutti agarsiise. Kana kan nutti agarsiise hoggansa keenya. Kan nutti agarsiise uummata keenya, kontiraaktaroota keenya. Kitaaba walitti qabuun kitaaba 1,000, 2,000 argachuun cinqii ture. Kitaaba 1,200,000 ganna darbe walitti qabee uummanni keenya nutti agarsiise. Kanaaf manneen barnoota irratti haala barameen alatti hojiiwwan hojjetaman bu'aa qabatamaa fidanii bu'aa qabatamaadhaan seektara barnootaa jijjiiruu jalqabanii jiru. Hojii muraasa barnoota irratti hojjetameen barattoonni keenya qo'atanii 600 kanaan dura barataa 16,000 fida. Bara kana barataa 152 akka Oromiyaatti fide 600. Barattoonni keenya hagam sammuu akka qaban qabatamaa nutti agarsiisan. Kanaaf haala hin baramnetu barbaachisa. Qonnarratti
traktara irratti mekaanizeeshin irratti biqiltu irratti waa hunda irrattu kan jalqabne haala barba haala barame alatti hojjechuun dhaan ala jijjirama fiduun misooma milkeessuun hin danda'amu. Kanaaf yaalii waggoottan darbe goone giddugaleessa godhamne ammas haala baratameen alatti hojjennee Oromiyaa jijjiiruudhaaf caalmatti hojjechuu, caalmatti ifaajuu, caalmatti yaada haaraa burqisiisu, caalmatti wal cinqinee wal hoogganuutu nurra jiraata. Kana yoo goone hiyyummaa hin injifanne, kana yoo goone badhaadhina milkeessine, kana yoo goone fedhii uummata keenyaa milkeessuu dandeenya. Injifannoo xixiqqoo arganne kanaan hin boonna taanaan garuu immoo kufaatii cimaatu nu eega. Badii cimaa keessatti kufna. Kanaafu haala baratamee alatti hojii hojjechuu, hoogganuu, raawwachuu, raawwachiisuun aadeffatamee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Haala addaatiin yoo ta'e malee hiyyummaa fi gadadoon irra jiru injifachuu hin dandeenyu. Bara kana piroojektoota harkifataa turan rakkoo uummata keenyatiif furmaata ta'uu danda'an akka dafanii xumuraman, tattaaffii bal'aa godhame, akka Oromiyaatti piroojektootni jiyoottan tokko dhufu kana haga waxabajjiitti amma piroojektiin 2011 in eebbifama jedhameet eeggama. Ji'a kana guutuu jabaannee piroojektoota xumuraa isaan xumurre immoo sirriitti biqiltuu keessatti dhaabaa magariisa gochaa istaandaardii isaanii akka guutan gochuudhaaf jabaannee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Ganna dhufti hojii tajaajila lammummaatiif mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha dhiyeessee jira. Seektaraan kan dhiyaatu akkuma jirutti ta'ee kan barnootaa qofaarra isiniif kaasuudhaaf akka sila hoogganaan biiroo barnootaa jedhetti manneen barnoota idilee duraa 3,000 akka ijaaraman kan karoorfame akka Oromiyaatti. Kanaaf uummanni keenya qindaa'ee tokko ta'ee bakka jirutti barnoota idilee duraatiif manneen barnootaa 3,000 sana jabaannee hojjennee bara dhufu hojiitti galchuu danda'u irra jiraata. Ganna kana xumurree hawaasni keenya abbootiin qabeenyaa daldaltoonni qonnaan bulaan hunduu qindaa'ee kan muka qabu mukaan, kan qorqoorroo qabu qorqoorroodhaan, kan mismaara qabu mismaaraan, kan humna qabu humna isaatiin hundumtu gurmaa'ee manneen barnoota idilee duraa kana yoo hojjenne qulqullina barnootaa mirkaneessuu dandeenya. Manneen barnoota idilee duraatiin lafa hin qabsiisnu taanaan fedhii barbaadu milkeessuu hin dandeenyu. Kanaafuu manneen barnoota idilee duraa irratti akka hojjettan kitaaba akka walitti qabdan asumaan waamicha gosiniif dhiyeessuun barbaada. Warri ala jiran yoo danda'an haa ergan garuu isaan giddu galeessa godhannee karoorfannee hin beeknu. Maalifi namni baay'een barreen gaddaas waamicha dhiyeessineerraa kitaaba tokko nuuf hin ergine namni tokkoyyuu. Kanaaf isaan baay'een abdannu warri uummanni naannoo keenyaa garuu kitaaba jedhame ol daree jedhame ol akka hojjetu manneen barnoota jedhame ol akka hojjetu barreen gaddaa argineerraa baraanas akka isa mirkaneessitan shakkiin qabu jabaattanii akka hojjettan asumaan waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Barattoonni keenya abdiin keenya isin egereen keenya isin irratti hundaa'ee jira. Isin yoo jabaattanii har'a qo'attan har'a yoo barattan har'a yoo qophooftan Oromiyaan Itoophiyaan boruu qophii keessan har'a irratti hundoofti. Isin har'a beekumsaan teknoolojiidhaan yoo of tuubdan sabboontota dhugaa dinagdee mirkaneessan, sabboontota dhugaa teknoolojiidhaan Itoophiyaa dorgomaa godhan, sabboontota dhugaa sirna cimaa qabaatan ta'uu dandeessu. Kanaafu akkuma ifa boruuti isiniin jenne qabatamaadhaan ifa boruu ta'uudhaaf jabaadhaa, baradhaa, qo'adhaa. Yeroo keessan hunda beekumsa keessan dabaluu irratti xiyyeeffadhaa. Yoo isin jabaattanii barattan hin badhaan. Yoo isin jabaattanii barattan sirna dimokiraasii cimaa hin qabaanne. Yoo isin jabaattanii barattan hiyyummaaf gadadoon biyya kanarratti seenaa hin ta'a. Kanaafu adaraa keessan jabaadhaa, qo'adhaa, baradhaa. Yeroo keessa hunda barnoota keessaniif kenna. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo waan qabu hunda samiidhaa gadi waan qabnu hunda hawaasni keenya uummanni naannoo keenyaa waan qabu hunda isiniif kennaa jira. Kanaaf isa kana giddugaleessa godhatanii jabaattanii akka qo'attan akka barattan asumaan waamicha koo isiniif dhiyeessuun barbaada. Barsiisonni keenya waan isiniif kaffalamuuf mindaa isiniif kaffalamuuf hunduu ta'an jabaattanii dhaloota keessaniif dhaloota boruutiif jecha. Amma waan aarsaa waan isin kaffaltaniif har'a Oromiyaan kana fakkaatte. Amma waan irra qabnu kun isin waan aarsaa kaffaltaniif barsiisonni keenya. Amma isin qopheessitan fakkaanna har'a. Boruus amma isin dadhabdan biyyi kun fakkaatti. Oromiyaan fakkaatti, Itoophiyaan fakkaatti. Kanaaf barsiisonni keenya jabaattanii akka waan qabdan hunda kennitanii akka jabaattanii ijoollee keenya barsiistan, akka ijoollee keessan qopheessitan, dhaloota dhufu akka sadarkaa barbaadamuun ga'uudhaaf tattaafattan adaraa isiniin jechuun barbaada. Keessattuu maatiin
barataa cimsuudhaan barsiisota deeggaruudhaan haala mijataa uumuudhaan maatiinis cinaa dhaabbachuu sirra jiraata. Yoo kana goone egereen keenya gaarii ta'a. Yoo kana goone jireenyi keenya hin jijjiirama. Yoo kana goone abbaa teknoolojii, abbaa beekumsaa, abbaa qabeenyaa, abbaa sirna cimaa ta'uu dandeenya. Sabboonummaan Oromummaa, sabboonummaan Itoophiyaa'ummaa ammaan booda kan madaalamu waan sadiin qofa. Beekumsaaf teknoolojii amma horanneen, qabeenya amma horanneen, sirna cimaa amma qabaanneen waan sadan kana dhaloota qabu yoo qabaanne, biyya qabu yoo qabaanne addunyaa irratti dorgomaa ta'uu dandeenya, fedhii keenya milkeessuu dandeenya, bakka barbaannu ga'uu dandeenya. Kana sadan nuti hin qabaatin yoo haasa'aa ollee bulle faayidaa tokko iyyuu hin qabaatu. Kanaafuu jabaattanii dhimmoota sadan kanarratti akka hawaasaatti, akka dhalootaatti akka jabaattanii hojjettan asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Hin jabaanna, hin injifanna. Wanti duubatti deebi'u tokkollee hin jiru. Injifannoon uummata Oromoo, injifannoon uummattoota Itoophiyaa kallattii maraanuu milkaa'aa kan itti fufu ta'a. Warra asifachi nu qabu barbaadan hundumtuu amma yoonaa injifatamaa dhufaniiru. Warra fanis hin injifatamu. Warri jaalala barbaadan jaalalaan, warri lola barbaadan lolaanis hin injifatamu jechaadha. Kanaaf injifannoo uummata keenyarraa wanti duubatti nu deebisu hin jiru. Isa kanaafis immoo Rabbi nu gargaara. Jabaadha asin jechuun barbaada. Kaapteen Ubisheet hojii guddaa hojjechaa jirtuuf maatii keefaan keessattuu yeroo gabaabaa keessatti kan xumurames amma kan xumuramaa jiru kanas akkaataa kanaan jabaattee guyyaa gabaabaa keessatti bajeta hin jirreen boo kaffaltiin akka barbaaddutu osoo hin mijatin uummata keetiif jecha, dhalootaaf jecha hojii kana waan hojjetteef siifii dhaabbata kee maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomii ulfaadhu siin jechuun barbaada. Sabboonummaan, kabajni uummataa, jaalalli uummataa hojii qabatamaa akkasiitiin waan haaraa gochaa waan jirtuuf, hojii guddaa hojjechaa waan jirtuuf guddaa galatoomi ulfaadhu siin jechuun barbaada. Hooggantoonni keenya warri buleeyyis obbo Gabbisaan faanis baga qabsooftanii waan qabsooftaniif kinoo kana argitaniittu uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan bu'aa qabatamaa dulloomtanis amma ta'e irra deddeema ilaala. Guyyaa guyyaadhaan injifannoo qabatamaa bu'aa qabatamaa argaa jira. Kanaan garuu boonuu hin danda'u nurra jiraatu. Kanaan dhaabbachuu hin taane maaltu nu hanqataa, maal qabnaa, kamiin caalmatti deemuu dandeenyaa kan jedhu irratti xiyyeeffachuu qabna. Kana yoo goone waa hunda jijjiirra. Kana yoo goone waa hundatu galma barbaadamuun ga'a. Baankii siiqqee biiliyoona 7 kaffalleetu hundeessine. Baankii sadarkaa sanitti hundaa'ee hin jiru biyya kana keessa. Yoo jabaannee uummanni keenya akkaawuntii banatee irratti hojjete qarshii biiliyoona 20-30 keessatti qusachiisuu dandeenya waggaa tokkotti. Sana yoo goone namni baay'een irraa liqeeffachuu danda'a. Qusannaan naannoo keenyaa 32% irra jira. Uummanni keenya baay'ee qusata. Garuu kanaa ol deemuu dandeenya. 50% siqisuu dandeenya. Yoo manni keenya 50% dinagdee isaa keessaa qabu irra qusate ammasuma deebi'ee invest gochuu danda'a. Kanaaf jabaannee keessattuu faayinaansii irratti qusachuu irratti manni keenya jabaatee hojjechuu danda'u irra jiraata. Hojii qonnaa irratti, hojiiwwan biroo irrattis jabaatamee hojjetamaa jira. Barattoonni keenya, barsiisonni keenya, barreessitoonni immoo kan gammaduus irra jiraatu. Manni maxxansaa meelbaa jedhamu sadarkaa Afrikaatti 1ffaa kan ta'e 7 dura eebbisnee jirra. Hojiitti galee jira. Kitaabni kanaan booda hindii dhufu hin jiru. Isin jalaa turu hin jiru. Yeroo irratti kitaabni qulqullina qabu isin bira gahaa. Jabaadhaa, qo'adhaa, baradhaa. Yoo isin jabaattanii barattanii qophooftan hoggansa uummata keenya gitu, siyaasa uummata keenya gitu, dinagdee uummata keenya gitu dhugoomsuu hin danda'ama. Waan asiifachitti jajjalqabaman xixiqqaadha. Waan asiifachitti jajjalqaban kanarratti baay'ee haasaa oluu hin taane jabaannee waan jalqabame sana karaa guutuudhaan milkeessuudhaaf jabaannee kallattii maraan yaa hojjennu isiniin jechuun barbaada. Wanti tokko waan isinitti himuu barbaadu iyyaadda'ina. Tokkummaan keenya hin cimaa. Iyyaadda'ina injifannoon keenyatti fufaa. Iyyaadda'ina filannoon nagaadhaan xumuramaa. Iyyaadda'ina hidhi dhagaa haaromsaa bishaan isaa hin guutamaa. Omaa iyyaadda'ina waa hundumtuu akkaataa karoorfametti hin milkaa'aa. Otuma nu tuffatan, otuma gamaaf gamana mootummaa jijjiiramaa kana darbatan
mootummaan jijjiramaa guyyaa guyyaadhaan hiddi isaa gadi fagaachaa, hundee isaa lafa qabachaa, diinota isaa injifachaa, guyyaa guyyaadhaan bu'aa qabatamaa immoo uummata isaati fidaa. Uummanni isaa bu'aa qabatamaa akka dhandhamu gochaaf hundaratti deemaa jira. Kanarraa wanti dubatti nu deebisu hin jiru. Sababni isaa waaqni nu faana jira. Sababni isaa dhugaadhaaf hojjenna. Sababni isaa qulqullummaadhaaf hojjenna. Injifannoon uummata keenya, injifannoon uummatoota Itoophiyaatti fufaa rabbi nu gargaara. Guddaa galatoomaa ulfaadha.